يغفر لهم الذنوب ويكفر عنهم السيئات ويضاعف لهم الأجور ويرفع الدرجات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رب البريات وواسع العطايا وجزيل الهبات. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث بكريم السجايا وشريف الصفات، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان ما دامت الأرض والسماوات وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معشر المؤمنين، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى، فاتقوا الله وأطيعوه. Gabroottan Rabbii, lubbuu tiyyaa fi teessanii fi sodaa Rabbiitiin dhaama. Yaa warra Rabbitti amane, فاتقوا الله وأطيعوه, Rabbii ol ta'e sodaadhaa, qaalii isaa godhaa. ولا تغتروا بدنياكم, duniyaa teessan tanaan hin dagaminaa. فعنوان خطبتنا اليوم خصوصية شهر رمضان. Baatiin Ramadaan baatii birootiin adda tahuu, akkuma baatii Ramadaanaa keessa jirrutti kanuma khutbaan keenya. ولا تغتروا بدنياكم, yaa gabricha Rabbii, yaa gabrittii Rabbii, duniyaa teessaniin hin dagaminaa. فإنكم مفارقوها إلى أخراكم. Akka fadhellee ta'uu, hammam toltuu, hammam hammaattus, hammam isin gowwoomsitus, isin duniyaa teessan tanarraa adda baatanii gara aakhiraa qophaa'uu fi irraa laaffiftanii tana gahuun numa dirqama. يقول الله جل وعلا: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. رب سبحانه وتعالى cufti lubbuu ilma namaa, cufti nafseedhaatu hadhaa du'aa dhandhamuuf teeysi. وإنما توفون أجوركم, du'a dhandhamtee akkasitti hin haftu, cufti keeysanuu galata keeysan guutuu arkattan Rabbi olaanaa ta'e biratti. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة, namni guyyaa san ibiddarraa fageeyfamee jannata seensifame, فقد فاز, milkaawee badhaasa guddaa arkate. وما الحياة الدنيا, jiruun duniyaatun hin taane, beekaa gabroottan Rabbii, meeshaa daguu, meeshaa gabricha gowwoomsitu, tashawwadaa malee hin taane beekaa. Saniif duniyaadhaan ifitti hin taphatin, duniyaadhaan ifin gowwoomsin. أمة الإسلام, ummata Islaamaa, إن غاية خلق الإنسان, wanni ilmi namaa uumameef, Rabbi wanni uumeef, أن يعبد خالقه جل جلاله, Rabbii olaanaa ta'e qaalii isaa godhanii isa gabbaruudha. وعلى مدار العبادة ينبغي أن تقوم حياة العبد كلها. Gabrichi Rabbiidha yeruma hundaa'uu fi لحظة, yeroo xiqqoo guddoo qabu hunda keeysattuu, yeroo hundaa'uu hayaanni isaa guutuun ibaadaa Rabbii ta'uu qabdi. يقول الله عز وجل: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. رب سبحانه وتعالى كان نبي ربي إن صلاة خيا في gorraasuun kiyya, qalmiti tiyyaas, hayaanni kiyyaa fi jiruun tiyyaa fi duuti tiyyaas Rabbii aalamaatiif ijaan. إخوة الإيمان، لا شريك له, waa hunda keeysattuu ka Rabbitti hin qindeessu, shariikan qabu. Allahan yeroo hundaa'uu ibaadaa isaatiin jiraachuu barbaachisa. وبذلك أمرت, kanattiin ajajame jee ambiyaan Rabbii. وأنا أول المسلمين, dura qaalii nama Rabbii, qaalii Rabbii jala butameeti. معاشر المؤمنين, gabroottan Rabbii, إن العبادة تعظم, ibaadaan tun yeroo qabdi, kabajaa qabdi, ni guddifamti. Ibaadaan darajaa walirra qabdi. بحسب زمانها ومكانها, hamma zamanni isii zamana Rabbiin darajaa itti godheetiin, hamma bakki isii bakka Rabbiin darajaa itti godheetiin. Rabbi سبحانه وتعالى ibaadaan Rabbiidhaatun tanamni godhu, salaataa, soommanni, zakaa, sadaqaan hundi kabajaa walirra darajaa ol qabdi. Akkuma biyya Makkaafaa keessatti bakkaan darajaa qabdu, zamanaanis akkuma zamana soommanaa, zamana Rabbi Ramadaana dirqama godhe kana, zamana isiidhaatiin zamanni kun zamana ibaadaan yeroo taanirra. Guddifamtuudhaati. Wahaa nahnu fi shahrin mubaarak. Baatii kabajaa qabdu, ta ibaadaan namaa, jachi ilma namaa, salaamtaan ilmi namaa waliin ju'ulleen darajaa guddoo baatii tana keessa qabdu, kheyri wanni ja'an hundinuu baayyinni isii guddoodha, baatii san keessa jirraa bar. Wa mawsimil ibaadaat. Yaroo dirree ibaadaa, dirree ibaadaan keessatti barakaa guddoo qabdu, ta namni Rabbi mijjeesseef waan amata meeqaa guyyaa tokko keessa dalagatu, san keessa jirra. Innahu shahru salaati wassiyaami wal Qur'aan, baatii namni hirriibaa fi nyaataan fixuu miti, hin dogongorin yaa nama Islaamaa. Jaalattus jibbitus yaroon tun akkuma deemaa jirtutti si fuutee deemaa jirti. Innahu shahru salaah, Baatiin tun baatii salaataatii bar. Baatii salaanni keessa kabajaa guddoo, darajaa guddoo qabu ta namni salaata waajibaatii fi sunnaa akkaan jabeeysee keessa baayyifatuuf tattaafatuu bar. Wa shahri siyaam. Baatii soommanaatii fi Qur'aanaatii bar. Shahrul juudi wal birri wal ihsaan. Baatii ilmi namaa keessa akkaan ibaadaatti bololu, toltuutti bololu, kheyrii hunda oomishachuutti bololuu bar. Wahuwa nafhatun min nafhaati Rabbi alaa ibaadih, kannaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa gabroottan isaatiif kanne guddoodha bar baatiin tun bar. Yufiidu fiihi min rahmatihi wa afwihi, baatii Rabbiin rahmata isaatii fi namaaf irra dabruu keessa dhangalaasu. Wajuudihi wa karamih, arjummaa isaatiin tola ati kheyrii ati goote hundaa'uu baay'isee Rabbi arjummaa isaatiin keessa tola sirra dhangalaasu. Wafiihi baatii Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isii kabajee warra isii soommanu kanaas kabajee hulaa jannataa banee kabajaa simannaa addaa isaaniif godhee bar. Baatii Rabbiin hulaa ibiddaa keessa cufee hulaa ibiddaa keessa cufe, baatii Rabbiin mata jabeessa hamaa ilma namaa dogongorsu keessa hidhee bar. Wayunaadii bar baatii kabajaa addaa qabdu, yaa baaghiya alkhayri aqbil, yaa nama ammaan tana khayrii Rabbi siif mijjeeyse, yaa nama khayrii ammaan tana itti mi'ooyte, yaa abbaa khayrii, yaa nama khayriin fuuldura kiyyatti duniyaa fi aakhiraas naaf tarte, khayrii malee wanni biroodhaa hoongoodhaa amante, yaa nama khayrii barbaadu as garagali, yaroon yaroodha. Wayaa baaghiya sharri aqsir, yaa nama hamtutti bololtu, yaa nama hamtuu hujii isaatii fi jecha isaatiin hamtuu hunda cuuphamte, hamtuu hunda keessa seenuu barbaadu, gabaabbadhu, yaroon yaroo hamtuu firraa eeganii kheyriidhaan boojiyatan, amata dhufuun hin jiraa hin beeytu yaa gabricha Rabbii. Faman saama ramadaana iimaanan waxtisaaban, namni ramadaana kana soomane Rabbii isaatitti amane, dirqama Rabbiin narra kaaye, waajiba Rabbiin narra kaaye jee, binshiraahi sadr, qalbii bareedduudhaan waajibummaa ramadaanaa kana firra fuudhe, ka dirqama ifii akkanatti biyyaa soomanaadhaaf, biyyaa waan biroo naan ja'aaf ka hin tahin, iimaanan Rabbii isaatitti amanee dirqama Rabbiin narra kaa'e jee itti gammadee, waxtisaaban Rabbirran lakkaawwatee waan godhu hundaa'uu yaa Rabbi narraa fuudhi sirrattiin lakkaawwachaa jira je'ee Rabbii isaarratti lakkaawwachaa namni soommane bar, ghufira lahu maa taqaddama min zanbih, dilii isaa ta dabarte Rabbi isaaf maaraa bar. Bar baatii kabajaa akkasii keessa jirraa bar. Waman qaama ramadaana, namni ramadaana dhaabbate Rabbii isaatiif jecha iimaanan waxtisaaban, Rabbii isaatti amanee Rabbi irratti lakkaawwatee hisaabbatee Rabbi irratti biyyaa dhaabbataaf biyyaa akkana naan ja'aaf osoo hin ta'in, Rabbii isaa hariiroo Rabbii isaatiif isa jidduu tolchee Rabbii isaa irratti hisaabbatee ka dhaabbate, ghufira lahu maa taqaddama min dhanbih, dilii dabarte Rabbi isaaf maara. Waman qaama leeylata alqadri iimaanan waxtisaabaa, halkan darajaa qabu san namni dhaabbate Rabbi irratti amanee, Rabbitti amanee hisaabbatee, Rabbi dilii dabarte isaaf maara. Ikhwata al-iimaan, waman qaama ma'a imaamihi fi salaati taraawiix, namni salaata taraawiyaa imaama isaatii wajjiin dhaabbate, hattaa yansarifa al-imaamu minhaa, hamma imaamni salaatarraa raawwatutti namni wajjiin dhaabbate, kutiba lahu qiyaamu leeyla, akka nama halkan guutuu dhaabbachaa buleetitti Rabbi isaaf galmeessaa bar. Yaa akhii, nam meeqa namni nyaata ifirra dabarsee tirfii ifitti godhee ishaa qofa salaatee taraawiya lama faa irra buusee, yookaan lameen sanuu ka irra hin buufne garaan irra guddatee hafuura darbaa gad deemu hedduutu jira. Yaa akhii, halkan kana guutuu Rabbii isaatiif jecha dhaabbachaa buluu, hanguma imaamaa wajji dhaabbattu sanitti Rabbi sii katabuu arkachuun caarraa guddaadha bar. Hattaa yansarifa imaamu min, hadiisa sahiiha. Hanga imaamni irraa raawwatutti namni imaama wajjiin dhaabbate akka nama halkan guutuu dhaabbatee mindaa qaba jee nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Yaa jamaa'a, baatii kabajaa akkanaa keessa jirraa bar. Walissiyaami farhataan, gammachuu addaatu nama soommaneef jiraa bar, yeroo furuu fi yeroo Rabbii isaa qunnamu. Walikulli muslimin fi Ramadaan, nama Rabbii isaatti amanee baatii tanaan Rabbii isa dhaqqabeef, baatii tana keessatti fi kulli yawmin wa layla, cufa halkan isaatii fi guyyaa isaa keessatti yeroo bareedduu, yeroo taaniin addaa takadhaan keessa qeebalamtuu bar. Fahanii alli mughtanimi ayyaami Ramadaana wa layaaliih, yaa gammachuu nama guyyaa Ramadaanaatii fi halkan Ramadaanaa kheyriidhaan booji'atee, kheyriidhaan halkan gaggeessee, guyyaa Ramadaanaatis kheyriidhaan gaggeesse. Yaa subhaanallah, waajiba Rabbii jum'aarraa ilmi namaa akthar irra hedduun hirriibaan gaggeessaa jira. Haala kamiin fuuldura Rabbii dhaabbannee gammachuu Ramadaanaa arkannaan nama yaachisuu qabdi. Fahanii alli mughtanimi ayyaami Ramadaana walayaalii, yaa gammachuu nama guyyaa Ramadaanii fi halkan Ramadaanaa akka Rabbiin fadhutti booji'ate. Ikhwatal iimaan, yaa obboleewwan Islaamaa, kam min unaasin saamuu ma'anaa Ramadaan almaadii, nam meeqa namni Ramadaana dabre nu wajjiin soomane, akaluu fiihi wa sharibuu, ka nyaatee nu wajjiin faxaree nu wajjiin dhuge meeqaatu jira? Walabisul jadiid, uffata babbareedaa Ramadaana keessa innis itti dhaqqabee ka uffate meeqaatu jira? Watana'amuu, qananii bareedduudhaan Ramadaana kana ka wajji ilma namaa namuma akka keenyaa ka wajjiin dabarsine meeqaatu jira? Abbaa warraa meeq, haadha warraa meeq, obboleessa dardaraa meeq, abbaa meeqaa fi haadha meeqaa fi saahiba meeqaan nu wajjiin dabarse Ramadaana? Summa halla bihimul ajal, eeganaa osoo Ramadaana arraa kanan dhaqqabin ka qabni qaaxaroon irra geesse meeqaatu jira? Fadaahamahum haadimul lazzaat, dingatatti duuti kalafatti isa qabdi. Yaa akii, lafan nama qabdi, duuti lafan nama qabdi. Arra amata dhufu, an amata dhufu nat dhufti, an torbee dhufu nat dhufti, an ji'a dhufu nat dhufti je'ee namni qophaawee eeggate tokko hin jiru. Hundinuu hosuma firraa ichi dhiibu. Fadaahamahum haadimul lazzaat, wanni jiruu ilma namaa ilmi namaa mi'eeyfatee tartiiba meeqa sagantaa meeqa baase tana diigu dingatatti lafatti isa qabe. Waqaaxi'i shahwaat, fadhii ilma namaa tana wanni muru duuti lafatti isa qabdee bar. Fafaaraqul ahbaab, warra jaalatanii fi qabeenya jaalatanii fi saahiba jaalatanirraa ka adda bahan meeqaatu jira? Hizaabi watawassadu turaabba, warri biyyee boraafate hizaaba qabaa gabricha Rabbii. Wanaanu kadhaalika saa'iruuna alal athar, jaalannuus jibbinuus nutiis faanuma jara sanii deemaa jirraa bar. Faanuma warra osoo jaalatuu waan jaalaturraa muramee biyyee boraafatee san faanuma isaaniitti tarkaanfachaa jirra. Guyyaan keenya dhufaatuma jira malee fagaachaan jiru. Walaw salima min almawti, ma'shara alahibba, osoo du'arraa namni tokko kana gaya bahu taate bar, lasalima minhu sayyidul bashar, nabi Muhammadiit irraa nagaya baha ture. Yaquulu Allaahu jalla wa alaa: wamaa ja'alnaa libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahumul khaaliduun. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa: wamaa ja'alnaa libasharin min qablika, sii dura nama tokkoofuu ni duuta yaa ergaa Rabbii, nama tokkoofuu duniyaa tanarratti siin duraas bar duniyaa tanarra waarta jannee kacaarraa duniyaarra waaruu kannineef hin jiru. Afa in mitta, kheyritti himi, dhugaa jiru itti himi, karaa keenyarratti jiraadhu, warri garaa si affeelee isaa si affeelu. Afa in mitta, sayoo ati duute, fahumul khaaliduun, warri garaa si affeelee karaa Rabbiititti bobbahuu dhabee alkanii fi guyyaa shira xaxu kun duniyaarra waaranii, yoo ati duute si booda dhufaniituma galata arkatan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa jee duuba. Ibaadallah, gabroottan Rabbii, fabuluugu shahri Ramadaana ni'maa jaliila. Baatii Ramadaanaa ga'uun nyaataa fi dhugaatii qofaaf, barca bocol qofaaf gammachuu mitii bar. Ibaadallah, fabuluugu shahri Ramadaan, baatii Ramadaanaatiin Rabbi nama gahuun bar ni'imaa guddoo gabrichi galata galcheen finnee bar. وفضل من الله تبارك وتعالى، tola guddaa Rabbiin sirratti oolee bar. فقد كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا جاء رمضان يبشر أصحابه، نبي ربي صحابة إسا رمضان yeroo dhaqqabe bar، yeroo Ramadaan nitti dhufe bar، akkaan gammachiis akka isaan khayrii booji'ataniif. Baatiin tun baatii barakaa qabdu, baatii ibliisni keessa hidhamu, baatii jannanni keessa banamu, baatii ibiddi keessa hulaan ibiddaa keessa cufamtu je'een nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam gammachiisaa bar. Baatii halkan tokko nama ammaan takka baatii kumaa ol nama dalagee darajaa akkasii qabduu bar jeen nabiin Rabbii gammachiisa. Man hurima khayrahaa faqad hurim. Duuba namni khayrii baatii tanaa dhabe, khayrii baatii tanaa namni dhabe, harki isaa daaraa harte, nama gobeensatti hakaafe taha. Subhaanallah. Qul bifadlillaahi wa birahmatihi fabidhaalika falyafrahuu huwa khayrun mimmaa yajma'uun. Duniyaa namni walit qabu, waan adda addaa ta namni walit tuulurra bar tanaan gammaddee khayrii waan kanaa booji'atti aakhiraa dabruuf bar caala jee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Nafrahu biramadaan ma'ashara al-ahibbaa. Ramadaanaaf gammadi limaa fiihi min asbaabil fawzi biljinaan. Sababaa waan jannataan itti booji jannataan itti arkattuu gurguddaa waan yaroo taan arkachuu hin dandeeny yaroo san Rabbiin siin gahe itti gammadii kheyrii hojjadhu. Wannajaat minan naar, waan ibiddarraa nama baasu hedduu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa baatii kana keessa kakaayeen si gahe bar gammaduu qabdaa bar. Nafrah bi ramadaan li'annahu shahru mudaarasatil qur'aan. Baatii ilmi namaa qur'aana dubbisee qur'aana qara'uu bar. Watta'alluq bihi ilman wa amalaa. Qur'aana hubachuu fi itti dalaguudhaan namni itti rarra'uu bar. Wa tilaawatin wa tadabbur. Qur'aana qara'ee gallallaaluu bar. Famaa sa'idatil quluubu walabtahajat. Qalbiin ilma namaa takka gammaddee raahaan goone duuba. Walaxma'annat wa sakanat. Qalbiin ilma namaa takka tasgabbii hin arkannee bar. Bimithli dhikrillaahi wa ibaadatihi. Akka Qur'aana Rabbiitii fi ibaadaa Rabbiitiin tasgabbii arkattutti. Yaquulullaah alladhiina aamanuu wa taxma'innu quluubuhum bidhikrillaah. Warra Rabbitti amane qalbiin isaanii Qur'aana Rabbii zikrii Rabbiitiin zig jatti. Alaa bidhikrillaahi taxma'innul quluub. Dhagayaa gabroottan Rabbii, raahaa goona, tasgabbii arkanna, ni bashannanna, istiraahaa goona, wanni fadhe istiraahaa nama goosisuu hin danda'u jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Dhagayaa, guurii gurraa fudhadhaa, bidhikrillaah, Qur'aana Rabbiitii fi zikrii Rabbiitii fi karaa Rabbiitiin buluudhaani, taxma'innul quluub, qalbiin ilma namaa tasgabbii, raahaa, bashannanaa, gammachuu arkatti jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Wa nabiyyunaa sallallahu alayhi wa sallam kaana yudaarisu Jibriila al-Qur'aan. Nabiin keenya sallallahu alayhi wa sallam Jibriilii wajjin Qur'aana ka mudaarasaa godhu ta'e, ka qara'u ta'e, fi kulli laylatin min layaalii Ramadaan, cufa halkan Ramadaanaa. ففي الصحيحين عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم أجود الناس بالخير. نبي ربي خيرتي أكام بولولاتا النبي ربي صلى الله عليه وسلم، وأجود ما يكون في شهر رمضان، أكار رمضان خيسا، لأن جبريل إسد في إسا وجين قرآن قرأ، يعرض عليه، يعني نبي ربي سن وجين أكان قود إرافرة. فإذا لقيه جبريل، يرو جبريل اتلفسن akkaan arjaa ta'a nabiin Rabbii khayrii irratti. Min arriihil mursala, qilleensa gad dhiifamtuu taate ta sakanditti bakka meeqa ol geessu tana, qilleensa kanarra nabiin khayritti hordofa jee baatii kana keessa. Lizaalika kaana salaful kiraam, kanaaf salafoonni kabajamoon turan, yuksiruuna min khatmil qur'aan, qur'aana yeroo hedduu kakattaman ta'an salafoonni, tadabburan, tilaawaa ajaa'ibaa qara'an. Fa'izaa jaa'a Ramadaan, salafoonni amatuma guutuu quraanarraa hayaanni isaanii qullaan ta'u. Duuba keessattuu yeroo Ramadaanni dhufe, zaaduu fil khitmaat, quraana xumuruu qara'uu keessatti akkaan jajjabaatan. Limaadaa? Lisharafi zamaan, waan zamanni Ramadaanaa kun kabajaa qabuun, wanni qur'aanarra kabajaa qabu harfii takka takkaan galata qaba waan ta'eef, qur'aana qara'utti akkaan jabaata salafoonni. Fashahru Ramadaan, baatiin Ramadaanaa, gabroottan Rabbii, shahru tilaawati wattadabbur, baatii qiraatii qur'aanaa qara'anii qur'aana Rabbii gallaalanii, yaa Rabbi akka qur'aanni baatii birootis si keessaa hin baane. Qur'aana qara'anii fixuu qofaa miti, meeqa xumurte, marraa meeqa kattamte kana qofaa miti, qur'aanni qaama siif tahee, qur'aanni Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa aadaa siif tahee, yeroo hundaahuu qur'aanaan adda bahuu dhabuu irratti leenji'uu si barbaachisa. Wal qiraa'ati wattafakkur, qur'aana Rabbii tadabbura godhuu qabda. Bimudaarasati aaya alqur'aan, aayaa qur'aanaa qara'uudhaan, wa fahmi kalaami rahmaan, kalaama Rabbii ol ta'ee irraa hubattee itti fayyadamuudhaan, aanaa alleyli wa axraafi nahaar, halkanii guyyaa jechuudha, kanaan fayyadamuu si barbaachisa, gabricha Rabbii. As-sa'aadatu waxxumaaniina fi ta'ziimi kitaabillaahi tabaaraka wa ta'aalaa. Ilmi namaa tasgabbii, maatiin isaa tasgabbii, biitti tokko tasgabbii arkachuun, namni akka dhuunfaa gamtaa tasgabbii addaatii fi raahaa arkachuun, fi ta'ziimi kitaabillaah, kitaaba Rabbii guddisuu fi kabajuu keessa jirti, wa tilaawatihi, qur'aana Rabbii qara'uu keessa jirti, warrujuu'i ilayhi wattibaa'i hadyi, qur'aana gara qur'aana Rabbii deebitee. Qur'aana Rabbii gara qaceelloo Qur'aana Rabbiitiin fayyadamuu garana deebi'uu keessa raahaan jirti. Kara birootin raahaan barbaadin. Waan fadhe waan adduniyaan qabdu yoo si bira kaayan wallaahi heewasni hin dhabamu. Heewasni Qur'aana Rabbiitiin dhabama. Raahaan Qur'aana Rabbiitii fi hadyii Qur'aana Rabbii hordofuudhaatiin dhufti. Washaqaa fil i'raadi anhu. Hoongoo jechuun Qur'aana Rabbiirraa, qaceelloo Qur'aana Rabbiirraa garagaluu keessatti jirti. A'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim. Shahru Ramadaana alladhii unzila fiihi al-Qur'aan hudan linnaasi wa bayyinaatin mina al-hudaa wal furqaan. فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. بارك الله لي ولكم في الكتاب والسنة، ونفعني وإياكم بما فيهما من الآيات والحكمة. أقول ما تسمعون. الحمد لله ذي الفضل والإنعام، أوجب الصيام وجعله أحد أركان الإسلام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الجلال والإكرام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أفضل من صلى وصام وأعطى أمر ربه واستقام، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، معشر المؤمنين، يا ور ربي أمنت، إن الذنوب والمعاصي تقسي القلب. Qalbii ilma namaa kana goggoysiti maasiyaan jechaan dalaydu, maasiyaan ijaan dalaydu, maasiyaan gurraan dalaydu. Qalbii ilma namaa kana goggoysitee siifii Qur'aana adda fageessitee, Qur'aanni Rabbii si booji'uu dhabee, Qur'aanni Rabbii raahaa si goosisuu dhaba. وتصرف صاحبها عن أبواب الخير. Akka namni tokko kheyritti hin laffaane, hin bololle si gooti maasiyaan. فلنتب إلى الله. Gara Rabbii haa deebinu. Tawbaa saadiqa, tawbaa dhugaa qulqullii gara Rabbii deebinee Rabbii keenyatti harka haa kenninuu. Gabricha Rabbii, osoo caarraan hin dhumne yeroo bareedaa kana keessatti, yaa akii, akka ammaan tana harka Rabbii keenyatti haa kenninu. فباب التوبة مفتوح. Hulaan tawbaa banaa yeroo bareedduu tana keessatti. وفضل الرب, jaalaltinii fi darajaan Rabbiin baatii kana keessa kaaye, يغدو ويروح, ganamaa galgala si wajjin deemaa jira. يبسط يده بالليل, Rabbi harkasaa bal'isee halkan, ليتوب مسيء النهار, warri guyyaa badii dalage halkan gara kiyyamee eenyu deebi'a jee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa si eega. ويبسط يده, guyyaa harkasaa bal'isa Rabbiin akka namni halkan dilaawe gara isaa deebi'uuf. ومن رحمته ينادي عباده. Rabbiin rahmata isaarraa bar sin lallabu jiraa bar, yaa gabricha Rabbii, yaa gabrittii Rabbii. فيقول: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. Yaa warra badii balleessaan irra dabarte, yaa warra afaan isaaniitiin tarkaanfate, yaa warra harka isaaniitiin daangaa kiyya tarkaanfate, yaa akhi, gara kiyya deebi'aa. Ini ammaan tana garaa hin muratinaa, arraamata isinii godhaadha, ta dabarte itti dhiisaa. Maaliif dur akkas turtan isiniin hin ji'u jee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Laali raamata Rabbii. Osoo ilma namaa taate, maaliif gaafas akkas turte, maaliif waan akkanaa gaafas hojjette, komiin fixatu ilmi namaa. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa gara kiyya deebi'aa, warri dilii hunda dalaguu keessatti wasanaa baatan, raamata kiyyarraa gara muratinaa. إن الله يغفر الذنوب جميعا. Takka osoon isin irratti hin dhiifneen isinii maaraa dilii teessan jee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. إنه هو الغفور الرحيم. Rabbiin araaramaa rahmata godhaat. Baatii tana keessa dhaqqabadhu. فإن كانت الإساءة منا كثيرة, dilii dalaguun, badii balleeysuun yoo nurratti heddommaattee jiraattellee, فعفو الله أكثر. Irra namaa dabruu Rabbiitiitu irra hedduudhaa dhaqqabadhu. وإن كان الزلل منا عظيما, dogongorri nu bira jiru yoo guddaa tahellee, yoo dogongorri heddommaatellee, فمغفرته جل جلاله أعظم. Araaramaan si dhaqqabuu Rabbiidhaatiitu irra guddaadha. Gara araarama Rabbiidhaa daddafi yeroo caaltuu tana keessatti. وإن كثرت منا الخطايا فرحمته أوسع. Dilii yoo sirratti baay'attes, rahmanni Rabbii irra bal'aadha. وفي سنن الترمذي يقول الرب جل جلاله في الحديث القدسي: يا ابن آدم، يا إلما آدم جا رب سبحانه وتعالى، إنك ما دعوتني ورجوتني، وأن خدت نخجلت نجلت جلبة أبسته نجلت أمان جلبة أبسته، يا أبليسو نتي إفكنتين، غفرت لك، سيفين أرارما بر، على ما كان في منك. Waan sirraa ta'e kheyrii ati laffaate laffaatii tee laalee sirraa araaramaa bar. Walaa ubaalii yabna aadam, waan dabre maaliif akkas turti jee sin zigaalu jee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Law balagat zunuubuk, diliin tee osoo duumessa samii kana geeyse illee, summa astaghfartanii ghafartu lak walaa ubaalii, araarama gara kiyya kadhattee natti if kannitee harka if kanninaan wallaahi siifiin araarama, haajaan qabu ta dabarte jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Ikhwatal iimaan, ammaa thawaabu saa'imiin, baatii tana keessa sawaabni warra soommanee, yaa akhii, hizaaban qabuu bar. Fadhaaka amrun maradduhu ila Allah bar. Galanni warra soomanee garri inni deebi'u wan namni beeku Rabbii tokkicha qofaa bar. Kana bilaashitti akka hin finne. وقد وعد سبحانه وتعالى، وعد قال جرى ربي سبحانه وتعالى، أن يوفي الصابرون أجرهم يوم القيامة بغير حساب. ور إبادة إسات الرت أبسه، ور خير الرت أبسه، همتوهن دراه ور أبسه، galata guddaa kannamu hisaabaan maletti jee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Fassiyaamu min a'zami anwaa'i sabr. Soomanni gosowwan guddaa sabriirraa isa tokko. Waa meeqarraa osoo lubbuun si feetee laaluu obsite. Waa meeqarraa osoo lubbuun si dubbachuu feetuu obsite. Waa meeqarraa osoo lubbuun si dhaggeeffachuu obsite. Yaa akhi, walaa ya'lamu illa Allah. Qadrii isaa Rabbii tokkicha malee hin beeku, miqdaara thawaabi, hamma sawaabni soommanaa ta'e. Kun akkasi duraa akka malee hin taane. Wa mudaa'afati hasanaati, toltuun Ramadaana keessaa hedduu baay'ifamti. Fafi sahiihayni qaala Allah jalla jalaaluhu fil hadiisi alqudsii: kulla amal ibni aadama lah, cufti dalagaa ilma aadam toltuun isaadha isaaf taati, tokkittiin dhibba yaani kudhaniin baay'ifamti ilaa hanga dhibba dachaa 700tti, illa siyaam, soomana malee, fa innahu lii wa ana ajzii bih, kana anaa galata galcha, anaaf beeka jee darajaa isaa guddise. Yeroo tana keessatti akkamin namni laafa? Gabricha Rabbii, badhaasa Rabbiin si badhaasuu taa'u kanam tokkon beeksisinii ifii sitti as baasuu taa'u san hangam takka itti kurfooyte, hangam takka irraa qooda fudhachaa jirti? Inna sha'ara Ramadaana, yaa ibaadallah, baatiin Ramadaanaa, yaa gabricha Rabbii, shahrun litazkiyati nufuusi wa tarbiyatihaa, baatii namni nyaataan jijjiiramu osoo hin tahin, baatii namni kheyriidhaan lubbuu isaa jijjiiru, tarbiyaa kheyriidhaan itti leenji'u. Wahuwa meydaanun lilijtihaadi fi xaa'aat, dirree namni keeysatti ibaadaa Rabbii irratti qaabsaa'uu bar. Wataasiilil mahaasini wal khayraat, baatii namni toltuu arkachuudhaaf, kheyrii hunda arkachuudhaaf, tabaayyifamtu baatii tana keessa tana arkachuudhaaf namni laffa'uu bar. Wal bu'di anil ma'aasii wa masaawi'il aadaat, baatii namni akkaan keessa warri Rabbii waffaqe jabaachuu qabuu bar, maasiyaa hundarraa fi wa ma'aasii wa masaawi'il aadaat, aadaa badduu hundarraa ilmi namaa yaanii qulqullaawee, maasiyaa hundaa fi aadaa badduu hunda guduunfee firraa kaayee, kheyriidhaan leenji'ee fuuldura itti tarkaanfachuudhaaf laffa'uu bar. Gabricha Rabbii, caarraa baatii kanaatiin si ga'uun caarraa guddoodha. Madrasaa Ramadaanaa kanarraa qooda sii fudhachiisuun kan namni meeqa dhabe kheyrii guddoodha. Ifitti hin laafin. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa hasana wa fil aakhirati hasana وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. استووا وتقاربوا، سدوا الخلل، أتموا الصف الأول فالأول. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط. الله.